Yo guys, ijoollee teenya ijoolleen wallaahi wabillaahi nashiidaa akka afaan arabaa caalaa baasu jiranii mee nashiidaa sana waliin haa laallu. Ruuhiidhaaf sakiina maqaa kee yaamuuni dhiphachuun hin jirtu si waliin taanaanii. Guys, wallaahiin isinin jaa afaan arabaatiin akkanatti hin boonu nashiidaa sagaleen ijoollee teenya keessaa dhufu jirtu. Sagaleelee ajaa'ibaa ijoolleen ammaan tan waan adda addaatiin dhufu jirti. Maahir, Saalaa, ijoolleen teenya wallaahi wabillaahi respect baabaa kiyya maqaa nu gootan. Rabbiin na haa fuudhu. Fixadhaa viidiyoo. Tasgabbii argatti qalbiin sirkannaani siif malee hin buuftu Yo guys, ijji yo si guys, warabbiin na haa fuudhu. Wallaahi isinin jedha. Wallaahi Rakkoo wallaahi ijoolleen teenya. fiixi dhuftus taate akka gaara hin sodaanne. Ani hin beeku bichaa waan isin hin jedhu wallaahi nashiidaa isaanii gizee haareen akkasi baatee dhaqqabadha. Nashiidaa maahir haaree dhufu jira macheem saalaa saalaa faan saahiba kiyya irraa hin eega waan bareedduun irraa eega isa fa'a. Si dhiisuun taa'u saalaa sirree waan guddaan sirraa eega akkas ijoolleen teenya nashiidaa babbareedduudhaan dhufu jirti soomana kana qophaa'aa eega.